Kiyya barbaadaasi. Yoo fi dooyyoo miti bara. Duuba kana kaa godhu feeta. Naa kan kaan jaartii jireettemi. Si qaba maallaqa bahaa dhiqa. Baha dhiqame kaa miti yoo naquma qabu jettee akkam isaa san kenna rabbii lafa naa kan jedhan. Dawaan ni jira. Eh? Dubbiin ni jira. Frank, inaala sagee, inaala, la, kaamera, Frank si godhaan, achitti kaamera si dhufes, seera. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hordoftootaa fi deeggartoota birraadha. Arraan tana piraankii ajaa'ibaatiin namarra dalaguu deema. Kalee naa fi Hassan bikka takka oolle nama tokko bira dheyne, arraan tana miciyyoo sannaa kanitu malee ifiin ajjeesaan jaan waa inni jiru laala. Amma dawwalee Nuraddiin dhufuttiin jira jeeni isaaf waan kana keenya takkanaati kaameeraa dhokeeffadhee waan inni jiru Hassan waan jiru walumaan laala, nu hordofaa inshaallah. Khayyee Nuraddiin. Ah, eenyu? Ah, kan. Ah, seni, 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 seni. Ah, mashallah, mashallah. Mana guuttanii jirtanii bira. Iidaan Hassan kan kamaatiilee jirtanii. Nagaa wala alhamdulillah. Alhamdulillah, maal jira wani turte haatu ture kan dhufete. Ah, hirriba idilee qabaa buletiin hirriba ture. Kaya qadaa asumaa usaa sideetiin salaate. Edoo irra ta'e. Oh, kamaatii iidaa sana. Mashallah. Amaatii wajjin waan biraa takka na barteetiin. Eh. Ana kaanti rabbii beekaa jette obboleessa kiyya san haa beektaa waan takka tana rakkiftu akka obboleessitti himachuun gaarii rabbii. Akkuma isin jetti ani Nuraddiinittis himadheetiin jira. Hassanaa dhufu Hassanittis ni himna naan jee beektaa. Tanumaafuu an dubbiin tun nurraa dhugaadha. Ani eda akkattiin taa'u. Akkatti. Dirramnee war. Maal yoo? Idirra. Ani si bira achi deemeetiin kamaatii kamaatiidhaan ganda dhiyootan bira gadi hin teenye miidha. Achiin laa akka isaa 9 qamaa bullee sammuu tokko jirti. Ani Waan egaa dhufnee fi edas biraa kaanee dhufne booda. Ani beekne beektaa bakka dheena na himuu didee ammoo na himate waan sanii. Allah an dhuguma Nuraddiin kiyya akkumaan sitti himadhe sani. Ani wanni naa taates naa taate Hassan sin dhoyson ati obboleessa kiyya akka obboleessaa itti ilaala rabbi wal barsiisa obboleessa tamaam bikka kalee dheene san bikka kalee dheene san kaleedhaa san dirqittiin simaan dhoof malee deemuu kaan buluuf hin keechi tamaam ani narraa hin taamu ittiin himu. Na himatu dubbiin abbaarraa gubaas ta'uti yaani. Yoo kalee jaaladhe ni kaanaa godhe. Michoo. Eegaa mana keessa akkasii naa taate gaa. Michoo jaartii. Michoo jaartii nama jira. Haa taate. Waa xiqqoo si hojii haasoo si hojii hokanan dhugaan seen jaartii nama jira. Qaatiraan abuchee. Jaartii maal jaarsoo jira jaartii hin jirnu jettee jaartii biyyeera wanni biyyeera isii kun qabu haasan kee. Allahu akbar. Nama biraatti irraa namaa ta'e. Naa taate naa taate. Dhugaa walii himna. Nama biraatti irraa jecha kana yoo naan jedhu maatiin asirraa ni maaliif jedhi aadaa Oromoo takka taphaa neqaa baharaa dhiqaa sana agartee Oromoo teenya oguu baharaa isa baran baay'ee jaartichi jira achumatti hafaa. Achumatti hafaa. Kana anuma sanii miti. Jaartiin namaa jaartii namaati bakka fayyaa yoo jiraattellee haga fadhe yoo addan baharaa miti samiirra yoo deemtee dhuftellee jaartii namaati. Akkanis dhageessisoo. Osoo si bulsa. Maal maal ta'ees bulsa. Garuu ati miyyoon akka jaartii namaatii fi yoo jaartii namaa taatutellee akka ni kaayifamtee fi ni kamin adda baafatee jirta. Gaafa dhiyaatan gara eesitti raayyaa boodaan miciyoo tun jaarsanii qabdi jaarsanii qabdii naan jee eessa jira bar biyya jira itti himuus gaadhe gara an ede hin bulle geleetiin gara jalaa bulan. Asanii si yoo miti yoo si. Laa ani miciyyoo hin gaafannu waan ta'eef miciyyoo inni naa hime jaartii qabdi garuu jaarsi biyya jiraa naan jee. Ani miciyyoo naa taate ni haala dura deemee naa haa dhaqu. Amma dubbii aan ammaan qamaatii qabuudhaaf ammaan qabuudhaaf qamaatii hojjetan. Ani Hassan kee. Haasawa kana qamaatii isaanii ta'uu jira malee haasawa dhugaa isin jibaa dura. Hassan dirqiin ni seebu jira dirqiin ni jira Hassan. Laal edda waliin bulleetiin amma Jaartii namaatiin maa walitti bultanaa? Jaartii namaatiin jee dhugaa ammaatti hin himin. Wayii si bahasa kee jaarsi biyya irraa naa maal jette jaarsi biyya irraa. Yoo biraa yoo jiraate hoo? Biyya. Ati haaraa godhachuu fedhu maziina dalaguu fedhu. Haraali godhachuu fedha. Kalas jaartii namaati gaa. Hiikamte haa amma 3 yoo gagan amma 3 qofa waan qabu jette amma 3 qofa qabu namni kun. Amma wayii isa dhugumee haasinaame ati amma Hassan miyyoo waa takka wajjin gaafa jechaa jirtu. Laa isii ani hin gaafanne as hin gaafanne jaarsa qabdaa Miti jette. waan abdaa. Tamaam. Amma 3 gargaartiin hin jirre eenyu siin. Isi irratti hin dawwalee gaafate. Dawwalee san boodan deemee dawwalee sakkamiin jeen waan akkanaatiin dhageenya isin gaafanne. Bara akkana jaarsi gaafa sadii guyyaa Achumatti bilbila irraa fudhatte. Bilbila irraa fudhate. Bilbila isii yoo ta'e masiin garsiise. Ati hawaa bakka biraa keessanii bilbila. Hawaa nama biraa keessanii bilbila. Siin jiru eegana bira gad dhuftee reefuma hangarumatti jiru biyya waa jiralleedha. Nafuusaa isaa dhufte hoo? La la miciyyoon naa taate miciyyoon muhtarama kabajaa isiin nu kabajjee jaaru yaa buleessa. San kabajaa keessa. Na dura deemi miciyoo san na fuusi. Ati jaartii maan biyyaa qabda. Jaartiin dadhabee jiru sana malee qabda jetti. Jaartiin tiyya bar nagaa hin geggeesse. Hidhuftiis haa dhuftu. Jaartiin namaati. Miciyyoo amma sadii naamu masruufutti hin jiru jedhe. Namni yoo masruufutti hin jiru namni Walii galtanii siin jiru. Miciyyoo moo? Ta miciyyoo narra dhiisi. Inni dura deeme. Hassayyaa moo siin jiru? Hassayyaa moo deete? Hasan jaabadhu jedhe. Isaanii na dura beekame. Tamam. Irraa aanaa fi qofa. Saduuba gurbaa bakka amma lafa bartee saduu. Bare. Bare yaa nuti keenya. Jaalatti falagoota miciyyoo jaaladhe. Miciyyoo san dhabiif deemtanis nama. Lakkee ilmaa jabaattee yoo fayyadachuuma achuma dubbii tana baattee namni darajaa asirra nutti fakkii manuma achuma deemee guyyaa galte. Hasan ana jeesoo yookiin obboleessa yoo barree Jaarsisiisan nama isaati namni isaa jira bara. Aboo gurbaa ammoo gurbaa qabnee geessina maal jaanii gurbaa. Asirrabbuu mana san dhaqee si buusu. Haa achuma na deebisu. Isaanuu maal jaan? Natti haa dhiisu achuma naa deebisu. Isaa wajji malee dandoomi natti haa dhiisu. Maal maraas jira. Mita maal nama haala deemu. Maal jettaa isiin na fuusi jechuun si oofuudha hasan. Hasan keenya na fuusi. Jaartii namaa irraa. Ifiin ajjeesa gaara. Akkaan ifa ajjeesu barbaadda. Jaartii namaa irraa. Anumaa fuudha bichoo sana hasan. Haala hooguu jaaree waan waan sirrii. Anumaa fuudha bichoo sana. Duuba hin jaaladhe. Jaaladhe. Jaaladhe ana katti fuudhee hasan. Maal? Jaaladhe miidhoo naataa olii jedhe. Mana namaa si geessee hin miti. Duuba akkamiin taasisan Maal amma dhufe kaafu kee gaafa waasu duuba. Bara osoo afaan kaachiisin eegachiifteera. Nama wanti dhaabbatu dubbatami. Akkatti mul'atu ani sitti himemi Hassan hojii lafa qabi itti hojii dheeraa. Tamam. Anna hin teeta narraas kaismaatu. Dhaggeeffadhu isaa kama micoon tun fira jaartiin maal ta'uu isaa bira inni naaf yoo hanne aan kadhe miciyyoo tanumaa fi jecha kennu. Hassan argaa. Deemaa qaba. Hassan naa hanne ta'an yoo hin fedhe ajjeesaa ajjeesuudha. Inni jaaladheetu bakka inni ta'an akkamiin ta'an hin ajjeesaa akka iddoo kiyya barbaada. Suma dubbii tanaaf ni yaamna qabaas ni yaamne. La nama du'a kiyya barbaadaa san du'a kiyya barbaadaa san. Yoo yoo miti bara. Duba kan kaawwa kun feta. Naa kan kaamjoo. Jaartii jireetemi. Nama baala baala fida. Baha dhiqame kaamjoo na kuma qabu yetti akkam isaa san keenya rabbii lafa. Naa kan hin jedhan. Tawaan irra jiru. Naa hasan keenya yaa wana anna. Eh? Frank ina sakai. Ina la la kamera. Frank si godan achitti kamera si dhufes. Sere la si dhufay jira. Frank. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hassan miciyyoon firasaati jaartii namaati jecha akkamitti waan akkana naan jajee yaare takkanaati huno irraa fuudhaan si dhokeessillee dhiifama naa godhan san keenya. Piraank gaarii beekta. Jaartiin nama waa'ee tanaatiin waan biraatti namni biraatti dalaga malee waan waa'ee dhala. La la dhiifama. Garuu dhiifama nu godhe gaa akka hordoftoonni nu arrabsine dhiifama waan kana piraankii waan jiraati namni waan fedhe wal godha. Nutis waan kana gaa kalee dhugaadha wajjumaan deemne waan inni jedhu laallaa je'eetiin Nuuraddiiniin mari'adhee waan kana ka'ee sirra Waan akkana namni yoo dhugee bar mana Oromoo. Laa jechuu bar. Mana Oromoo kun. Piraankiidha bar piraankii dhiifama dhiifama godhee jiigaa amma hordoftoota yoo nu arrabsanan jalatti. Nama kana waliin Maatiin hordoftoota keenya jiraadha akkuma jiraataniif inshallah waa'ee akkanaatillee namni kan hedduu baara kana dabarranne kan dhiqama isaati baara dabarranne kan inni qabdu. Dhugaadha. Anilleen miciyyoon farasaati kaleechi wajji oolle hogguuchi wajji oolleen arra hogguu hin dhufu jirta wali dhufe arra san tanaaniin aarsa maal jeetiin rottimee godhe gaarotota keenya akkanaati dhiifama nu godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh dhiifama.